Sun ka malaayika argee miti lukkuu. Waa arge samoona kana. Viidiyoo keessan takka. Wantummaan isin lukkuu takka wal lolta sun maal inni? Dhugaadha baga na gaafattee namoonni hedduun attan warra musliimaa dhiisii warri amantaa biroos duuti godhee ilaala wanni san. Ani wanni narraa argamee fi wanni nama biroo irraa argame tokko miti. Fakkeenyaaf qulfii motoraa kana yoo asirra kaadhe namni ajab jedhee ilaala. Yoo ati asirra kaadhe namni akkasiis hin ilaalu. Sheekaa roobee qulfii asirra yoo kaadhe ni ilaala. An qulfii ani lukkuun na azabuun dhuga re'een na azabuun dhuga. Abbaan mana kiraa hangaluudhaa re'ee hora lukkuu hora hagaan abbaa mana kiraa sanii wal loluu ga'u takka. Ani diina asiin barsiisaa qaala rasuullaa yoo jedhe garuu ani hin jaaladha imimmaan na keessan dhaabatu sa'aatii ani imimmaan fitutti ayi dhaabattee isiin lukkuun iyyiti hedduun aarsite ana dallansuu irra jira nama ammootiin qoosaadha godheedha kolfa haa ta'u tas nama jedha haa ta'u namni gariin gara biraatti akkam fudhan maaliif jennaan shari'aa keessa waan nama azaa godhu deebisuun numa jira hattan daawaa keessaa miti salaata keessaa yu rasuulli rabbi jinni mutamarrida qabanii jiran waan azaa nama godhu ni deebisan shari'aa baradhaa alhukum wala shay'ii farrunan tasawwurii jedhan ilmi furadhaa ilmi isinii kennina jechuudha barbaade. Maashaallah garuu baay'ee kolfaan dhufittanii baay'ee kolfin leelleedha yaa'u. Shari'aa irraan baanu malee kaafetu caala nama kenna gammachiisaa barumsa isinii kennina ganaa kaafetu caala. Wanta jettan faanu kofalchiise keessa kamiin beeytanii? Nutuu mana kiraa kafallee akkanatti ni jine bakka jettan. Eeguba makaa dubbachuudhaaf ammootiin akka nama birrii mana kiraa irra jirutti iyyaa bar lukkuun sun hagarraallee iyyaa jiru. Dhaabataan jiru lukkuun sun. Lukkuun ammootiin malaayikaa argeetiniin akkana godhataa jira. Sun ka malaayikaa argee miti lukkuun. Lukkuun sun lukkuu addaati. Ay, jazakallahu khairan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.